Manni keenya mana citaa, mana citaa guddaa guddaa, mana citaa guddaa masjidni bira jiru, kan laga Roobee gubbaa sanii bar, kan yeroo Roobeen deemanii addaa aleekkoo gisee as bayan. Maatti beekareen baay'eedha. Manni wayii tokkicha ta'eera. Warra Haji Abdallaa beekta ishii? Jecha nagee mana hin beeku waan jecha nagee bichaa. Eshi, warra Sulxii Gandoo beekta, bulchaa qabalee Xandhaa Baamoo? Ani Roobee guddadhee jedha amma akkasitti baay'ee keessa hin beeku waan. Ati Roobee magaalatti guddatte? Eeyyuu. Hoteela Shaakootii waa nyaattee foon. Maal beekani? Attan beekne. Jechuun bas Roobee ta'e nagaa bas. Mana barumsaa kamitti baratte? Jasmiin Habibti jirta. Mana barumsa mallasanyaadha. Mallasanyaan jira, diidaallee jira. Beekani? Ani bakka fardoo farra itti eegan san beeka. Burqituu beekta, burqituu, burqituu tapha gazaanaa olii san. Jechuun hin jira. Inni amma hin eegan kan turaan inni eegan nyaanni garuu amma hin eegani. Eesh. Mucaa magaalaa saayikilii qabu kan gaazii gurguru tokko hin beektu kanarratti. Biraahin hin eegan nyaanni garuu. Eh? Burqituu karaa mukkiin hangamaa sanii miti hin beekan maal kenna isuma waraaban isuma waraabanii warri waraabatu. Burqituu waraabbattanii? Ee, karaa mukkiin hangamaa sana. Qoy, rooberraa roobeen garamitti deeman mana keessanirraa? Roobeen nu karaa jechuun karaa mana barumsaa karaa diidaa sana achitti karaa achi keessa deema. Karaa sabirootii itti gad deemta moo karaa ataabatii itti achi deemta moo karaa gida kanaa itti ol dhuftan? Karaa ataabaa kun ol deemna karaa. Karaa adaamatii itti achi deemtani? Magaalaa magaalaa Roobeen. Eshi. Eeyyuu, karaa sana karaa burqitu sana maqaan karaa burqitu sana hin gaban immoo burqituun karaa Ta guyyaa tokko jaarkaa boora baattee burqii wannoo burqitu irratti silakkamnattis atta taa maal fudhatu kun gowwaan jettee naara ta'e takkaate. Gurraatti makka ta'etii tana burqituu gubbatti. Maali? Burqituu gubbatti guyyaa wayii jaarikaa boora baattee Maali? dhuftee toora ganamaa kana ani waan akka calee takka harkarratti si qabnaan na arrabsite takkaate. Wai, mee walaa jira. Dhugaa rabbii. Wallaa rabbi jaarii. Dhiisi dhiisi wallaa waan ati na goote amma. An si beeke, ka waraane yaadatu, ka waraane min dagatani. Reedii Adamoo beeyta? Wallahi nan beeytani, maqaa rabbi nan beeytani. Reedii beeyta ishee reedii Adamoo. Bee ijoollee roobee kan Reedii? sagarii jirtee nuufaa beeyta tesh ijoollee roobee. Laa, ijoollee akka rooban keessan beeku ani garuu isin iyyuu beeku asumatti bee asumatti isin itti tokko irratti akka isin daataadhaan dhagaye malee hin beeku ani isin. Eessatti isin beeku, isin hin beeku ani. Wannan beeytu Adam Saafi. Saadame? Adam Saafi beeyta? Laa, hin beeku, afaan naa gaafate nama akkasitti hin beeku. Dhiiroti. Kaawwiyaa godhaa jirta ree? Annaa baay'ee keessan beeku. Reedii Adamoon beeytu, inni illee karama burqituma gubbaa manni isaanii. Laga Morxoxaa gubbaadha. Wallahi hin beeku, akkasitti nama keessa hin beeku ani hin beeku. Ayi sareeti. Laga Morxoxaa beeyta ishii kan karaa Adaamaa gisee deeman roobee ol bayan laga Morxoxaa. Jechuun hin beeku isa jechuun gisee yaada. Maarree Morxoxa ma gubbarra osoo Morxoxaa achi hin baane laga gubbarra manni citaa tokkoo fi manni qorqorrotii fi baaburri hin jiru korreentiin. Yaa Rabbi. Yaa, akkasii miti kan jechuun deemaan oolu jechuun sanuma gisee karaa daawwichaa arge malee deemaan oolu kan akka beeku akkasitti keessa. Sareen naa nyaatu. Osoo olii gadi milatin akkuma sheentoo seenteen biyyaa baate. Wallahi akkasitti keessa hin beeku. Gaara biyya. Eeyyii, dhaggeeffadhu. Amma gaafa galtu yeroo Morxoxaa gubbaa geette. Osoo laga Morxoxaa achi kara roobeetitti hin baane gisee lagarra akkana ol laaltu korreentiin jira, mana qorqoorrootu jira, mana citaatu jira, manni sun ka warra Reedii Adam. Reedi Adam mucaa diimaa tokko beektu kan hiriyyaa kiyyaa. Karaa mucaa beeku jechuudha. Karaa mucaa kanatti wanti wayii magaalaa wayii ijaaraa jiran maali jedhanii. Magaalaa wayii ijaaraa jiranii jedhan giseen waliin dhufisan jechuudha. Uqqubii waliin seennee achitti fooqii wayii ijaaruu anaaf ati amma roobeetti lafti qaala'e. Haarawaa magaalaan. Inshaallah. Magaalaa Shangannee beektaa ati haarawaa ta'a addaa baha walitti ijaaramte. Gaafa birrii akka ta'u kanatti maa bakkaan ijaaru. Tara taraa wal gargaarra, baatii takka yoo ati na ergite, baatii takka an si ergee walitti fooqii wayii ijaarra, manuma mana amma roobetti hin qaala'e jedhanaan. Inshaallah. Hin ijaarama. Eshi bakka nagaan ooli kaa lubbu. Intala biyyaa argatuu kiyyatti baay'ee gammade. Kunoo erga biyyaa bahe reefu ijoollee safaraadha takkitti dubbise takka dhaga'een beeku. Warri asirra na dubbisu hundi isaa kun Shaashamannee himata, kun Baaleen himata, kun Bullaalaan himata, kun Diisiisiin himata, kun Adaamaa himata, kun Jimmaan himata. Hundi isaa narraa fagoo. Si takkitti intala ganda kiyyaa argadhe, kunoo waggaa meeqa biyya alaa jira. Wayishee. Maarree kan kana waluu kaa'aa jirtan akkamitti takkittuma ganda keessan akkamitti argachuu danda'anii kunoo. Hin beeku, nasiibuma bakka lakkoofsa kee keessaa na ergi, walii bilbilallee gisee dalagaa hin qabne. Kun akkamitti garuu intala isin irraa fuudhuuf deemtu kan isinitti ganda keessan isinitti himachuu diddu. Gowwoomsanii na nyaatuuf deeman, firan qabu jedhanii. Hin kennu gabatii keessan amma gosa nama beekti keessan. Hin kennu, amma duraan adda ta'e eegasii argadhe ishii. Bakka amma hin kenninaa kennu. Jabaadhu, bakka guyyaan kee haa bareedu ishii, jabaadhu, dalagadhu, dalagatan malee nama hin taane sareeti. Nagaan ool. Eessa jirtarree? Ishii. Kanarra jaartiin naan lola lubbuun, jaartiin tiyya warra Jimmaatti, akka ijoollee keenyatti miti lolti, na tumti yoo sagalee kee dhageette. Ala jirti amma. Nagaatti. Ayi bakka eessa bakka jabaadha. Ishi. Ciao. Dhiifama ishii jiraate bira tu'an sodaadhe. Inshallah jabaadha. Ayyo. Yaa nyaatu. Yaa nyaatu, kaameraa godhaa, kaawyaa godhaa. Kaawyaa. Sagalee nagaan gaa. Laa ilaaha illallah. Sa'aadaa Fashion Habibti. Thank you so much. Ulfaadhu. Ina Sa'aadaa Faashinii ta follow naa godhaa, haftaami wayii ta'uun ooltu. Naggaadee fakkaatti faashinii. Warra faashinii gurguru kana. Warra roobee diida'a. Warra roobee diida'a dubbifne. Beerri baddaa kennaa kun maa gugurraachata jira jette. Hin sobdii bara amma kana magaalaa gaxxagga'u isiiti malee ganduma kenna malee. Maa gugurraacha beerri ganda kennaa kun, bareedii rabbii si uume jedhi. Wait. Reeri cite maal? Maali achumattuu amma bullaalaan sun nagaa, toorri keessa madarri sun nagaa. Kennummaan kabaddaa kun maa akkatti gurraachata jedha bara. Aarasaa tokko. Reedi cite maali? Abaarsa wayii qabnaanu. Amma achumattuu isin nagaya haga sanitti. Bullaan lammaan sun nagaya bara wallahi. Kennummaan kun maa akka gurraachata? Dhiirri gurraacha, beerri gurraacha, saalfadhi kun qara nama keessa gabba'uun dhabe. Maa inni? Gubadhe wallaahi dhabee. Jiraa wayiiti garuu argitee miire? Kamati. Abboo, gandi keessan si barbaada, kaleessa si dhabne reedi. Shee eenyu si barbaada? Masjiidni keessan jige jedhanii birrii qopheessi. Wallaahi dhabiin. Kalee si barbaadaa turan. Warra bilbiluu hin dhiifte?